cimseetu nu bachiisa dhaggeeffadhu sagalee abiyyi miti isa ju'uuf otuma keelloo miidiyaa walitti qindeessee waan san tolche sammuudhaan tolche waan ta'eef iccitii walii wal jalaa baasuun iccitii nuti diina irratti dalaynu sagaleen sun sagalee bilchiginnaati miti maaliif barbaachise yoo diina irratti waliin tumsaa jiraanne yoo diina irratti waliin tumsaa jiraanne iccitii keelloon iccitii kana godhe jaanii keelloo irratti iccitii san inni diina san dadhabsiisuuf akkas godhee miti yoo dalageellee silaa sagaleen sun ta'uu baattillee sagaleen zaayirata isaati maaliif iccitii wal jalaa baasuun barbaachise maaliif iccitii abiyyi baaftadhamoo maaliif iccitii bilchiginnaadha baaftamoo wanni loltaniif jechuu kiyya maaliif iccitii wal jalaa iccitii qabsoo baasuun gantummaadha moo gantummaadha miti iccitii qabsoo waliin daleen wal jalaa baasuun gantummaadha moo gantummaa miti qabsootti dhugaadha moo dhugaa miti otuu ta'e waan ani diina irratti dalage na wajjin deeggaruu qabda malee waan ani diina kiyya irratti dalage waan fedhe naa ta'u ajandaa diina kiyyaaf hoggaan kenne ati diina kiyyaa hojii taatee bakka diina kiyyaa buute laal mee oromooti yemee akka haqatti haa dubbannu ajandaa diinaaf kaa'e miti yan ajandaa diinaaf na hojii kaa'uudha moo diinarra gortee sagalee isaatii miti kiyyiba dalaydee naan jetta deebite seera qabsoo keessa ni jira gaa mee ni jira obboleessa kiyya qabsaa'aa waliin qabsaa'u tokko akkamitti iccitii wal jalaa baasa osuma iccitii illee dalayne kun gantummaadha moo qabsaa'ummaadha gaa qabsaa'oon iccitii wal jalaa baasu seera qabsoo keessa jira maaltu dubbii tana fide obboleeyyan kiyya laalaa kaa dhugaa haa dubbannu dhugaa rasuulaa dubbannu dhugaa rabbii haa dubbannu dhugaa waaqaa dubbannu waa eenyumaa biratti jaalatamuudhaaf addunyaa kana gubbatti dhugaa dubbattee jaalatamta malee soba dubbattee hin jaalatamtu abadan namni naa jaalatuuf eenyumaa hin fakkaadhu nan deeggariin nan jaalatin abadan dhugumarrattiin si deeggara dhugumarratti na jaalatta numa dhiifta nan deeggariin nan dhaggeeffatin hin fedhu waa takka hin fedhu nan dhaggeeffatin ana an dhiira gosa akkanaa ka oromooti kaleessa sarraas otoon dhimma qabaadhee bilchiginnaa fi opiidiyoo jalan kala isa deema eenyuma caalaa beekamaa waan hin ta'eef eenyuma caalaa waa hunda waan hin qabuuf namni naa jaalatu jee gosa namaan fakkaaddu ifiin fakkaadda ifummaa kiyyaan na jaalachuu qabaanaan eenyummaa gosti kun naa jaalatu jee isan fakkaaddu nin du'a malee anummaa kiyyaaniif hin qabsaa'u anummaa kiyya jiraachisuudhaaf barcuma kiyyammaas kabajuudhaaf barcuma kiyyarraa sii ka'ee barcuma odaa bultum ana tooggana waan ta'eef barcuma kiyyarraa siin ko'attis barcuma keetirra teessa waan ta'eef ummata kiyya waan hin jeetti deema jechuu kiyya nutis dhiira ummata keenya waan taaneef dhugaan jiru isa kana dhugaan jiru isa kana otoo iccitii takka waliin dalayne miti iccitii takka oggaa dalayne iccitii san ajandaa oggaa kennine as garagaltee ajandaa eenyutu baasisin jee nama jalaa wal jalaa baasuu maal jechuudha diinatti dabarsee si kennu diinaaf tumsa ta'uu isaatiimi maaltu diinaaf tumsa si godhe dalagee jira miti yoo otuma ta'e sagaleen sun isa meelaa laagaa obboleeyyan kiyya ajandaa kana baasanii oromoo looysisuu maaltu fide badiin tami iccitii keelloon baasisan immoo ajandaa oromoo fuumtee oromoon akka wal nyaatu taasisuudha waa'ee miidiyaatiin oromoo qabsoo jiru badiin oromoo wal nyaachisuuf ajandaa uumtee feesbuuk irra galakkisuudha ammaas yoo ta'e akka oromoo hundatti oromoo waan hin jee kana murteessa mee waan ati jettee haa murteessu jarjara kanatu balaa kanatu jawaar hunda halla jetti buuse qabsaawota meeqa biyyee nyaachisee ammaas yoo ta'e gad dhaabbadha cimseeti nu bachiisa maayifeeruza ammaas yoo ta'e mee ajandaa kana uumtee feesbuuka gubbaa keelloon iccitii sobaati baase jettee ifii wal qindeesse jechuudha moo feesbuuka gubbatti ajandaa kana baaftee akka namni miidiyaadhaan wal nyaatu ajandaa kana baaftee waliin fixuudha oromoo gandaan oromoo faallaa walitti gootee wal jibbisiisuudha kamtu irra badiidha kanatu irra badiidha ajandaa kenneefii jira miti ajandaa kenneefii jira kalaas keelloon bakka fedhe haa godhu sammuudhaan dalagee tolchee jira ati iccitii qabsoo oromoo baasuun soba jechuun wanjalaa fi gantummaadhaa fi hattummaadha miti hattummaadha
Anaaf jaalmarroon waggaa miliyoona meeqa waggaa meeqa waggaa 15 naaf inni saayibummaa ta'uun gaafa isin isan beeynedha. Kaafaa'oo ta'uun kiyya baddeen mararaa guddina gaafadhu baqqalas gaafadhu hunda gaafadhu ammiseensa kaafaa'oo olaanaa guddaadha. Guddaadha. Hoggansa jabaa odaa bultumii. Waan namni irra ta'ee miti jechuudha kiyya turteedhaan. Gonummaa qabsa Oromoo irratti waan hunda waan inni anarke amma harkutti jira hundi. Maaliif hinduuniidha re? Duu kiyya maaliif hinduuniidha? Duun dirqama miti jechuudha. Rabbi jiraadhu jee malee takka duudhaaf duubatti deebi'ee hin jiru. Yoo nan duubaadde fiixaa kiyyaa fi shanyiin xiyya guutuun Oromoo irratti daaraa taate waan taateef isuma kana mormuu hin dandeessu. Kolkoleenuu hoggansaa miti mi'a na qadir dhiisiti sila hogganummaa barbaade jechuudha. Oromoo kana hunda waan hin jala deemu Oromoon dhugaa waan ta'eef eenyu waan ta'eef eenyuma caalammas dhugaadha. Hin beeku gaafa fakkeessee hin beeynu nuti. Gandummaa fi jinniyaan kaas hin beeynu Oromummaa beeyna. Oromummaa beeyna. Oromummaa beeyna. Dhuga sitti himna. Dhugaa ni fudhattaa ni waarta. Dhugaa fudhachuu baattaa Oromoo keessaa si baafna. Kanuma. Dabree jira faashinni akkasii. Oromoo gandaa walitti naqu hoggansa ganda itti baafachuun dabree jira. Harka dhagaadhaan loluun dabree jira. Harka qullaa dhumuun dabree jira. Lolaa fi qawweedha. Fixannee jirra kana. Qabsoon karaa nagayaatiif jinnijaan kaa jaamuun jiru. Dhumee jira. Hin jiru. Qawweetti kennitee lolchiisuudha. Goofandiis qawweedhaaf guuruudha. Goofandiin biraata rasaasa wayyaaneen ijoolleedhaaf waboodhaan nyaataan binnuuf rasaasaan binnuuf malee goofandii biraa tokkollee walitti qabuun jiru. Saantima tokkollee. Dhugaan jirus kana. Waboonoo dhaaba siyaasaati miti waraana uummanni Oromoo jaarratedha. Waan guruppiidhaati miti. Waan namni tokko hoogganuu miti. Waboon ka Wallaggaati miti. Waboon ka Shawaati miti. Waboon ka guutuu keenyaati. Guutuu. Arra jiddugala Wallaggatu ta'e kaleessa Harargeedha jiddugalli bahaatu ta'e. Jiddugala qabsoo jechuun waraanni si keessa jira daara si godhan kaleessa wanni daara nugo jiddugala qabsooti malee Harargeedha irra guddaan si Harargeedha. Arsiidha. Wallagga Baale Shawaa walitti dhufteeti. Hoggansa walooti. Nama tokko mi qabsoon nama tokko hin jiru hogganaan nama tokko hin jiru. Hunda gamtaadhaan waan ta'amee paarlaamaadhaan murteeffamuudha. Hin jiru qabsoon akkasiitis taalla jettu nu galchite hin dalagu kun hin dalagu. Suuraa qabsaawota tokko qabsaawota lamaa poostu godhuudhaan qabsaawwan Oromoo hunduma Oromooti. Goonni Oromoo hunduma keenya. Hunduma keenya. Hunduma keenya hogganaan Oromootis hunduma keenya. Hin jiru faashin akkasiitis dhiisi. Addunyaa kana gubbaan jiru siyaasaan akkasiitis hin jiru. Hin jiru. Kanarraa kan hafe laal eenyumtiin waliin caadu. Nagageessa shamarran Oromootis hawwan manguddootti hundi isaanii qabsoodhaaf kaanii dhuman dillimmas gubbaan daawwachaa jiru kun hundi qabsaawota Oromooti. Hundi ka Oromoof lubbuu laatuudha. Hundi ka Oromoof lubbuu laatuudha. Eenyumtiin eenyumaa gadii miti. Eenyumtiin eenyumaa gadii miti. Eenyumtiin gabbinni qaamaa qal'inni qaamaa xiqqeenyi no daa'imarraan ka guddatti qabsoo Oromootiif wareegamanii jiran. Hidhamuu waan salphaadhaa'u Oromoodhaaf wareegamanii jiran. Dhuman boollatti naqamanii jiran. Dhugaan jiru. Yoo hidhamuu taates kumaantamaan hidhaa jira jechuu keenya. Kana waan taateef icciti laal icciti nuti daleenu marroodhaa wajjin waggaa meeqan sin jee icciti marroon dalagu yoo diinarratti ajandaa tokko kenne duubaa hin baasuu qabaa. Hattummaadha mootummaa miti iccitii qabsoo Oromoo baasuun gantummaadha waan taateef ammas cimseetiin hubachiisa. Ammas cimseetiin hubachiisa. Abadan gaa dhugaarratti malee sobarratti akkanatti hin qalama malee abadan uummata kiyya biyyatti narraa neeyixe waan taateef shanyii biyyoolatti narraa neeyixe waan taateef qabsotti jirra waan taateef diina keenya waan dadhabsiisaa jirruuf as deebitanii nu dadhabsiisnaa jechuu keenya. Raammoo qaamni biqilche ittisuun nama dhiba. Laal raammoo qaamni biqilche raammoo tana qaama keetiin madaa'ee sitti biqilchaami. Raammoo qaamni biqilche firraa ittisuun nama dhiba. Injiree qaamni biqilche firraa ittisuun nama dhiba. Laal iccitii ol jalaa baasuun maa barbaachise? Mucaan kun warra Jawaar fa'aa hidhetti qabsaa'e. Miidiyaan kun kaanitti qabsaa'e. Warra gartee hooggantoota hidhetti qabsaa'e. Warra ilmaan Oromoo fixutti qabsaa'e. Ajandaa isaa jalaa baasee sobaa jaanii Abiyyiif tumsuu maa barbaachise? Maa barbaachise? Otuma soba ta'e diina irratti dalee duuba sirriin ilmaan Oromoo kutaadhaan wal nyaachisuudha.
sirrin gartee ajandaa baafnee feesbuukii ajandaa mee oromootii ajandaa keelloon diinaaf baasan immoo miidiyaadhaan keelloon akkanatti sobaa biyyi irratti dalagee jaanii jalaa baasuudhaan oromoo wal nyaachisuutu irra sirriidha. Irra badduudha dubbiin tanatu irra badduudha waan taateef si harkatti kaansel godheetiin jira. Waan inni odaan bultum ol hin kaasin abbaan fedhe ol kaasuu hin danda'u. Waan inni murteessin eenyumti nu murteessuu hin danda'u. Kana waan qabsoon oromoo kaa'eedha. Maaliif oromoon abbaa murtii haqaa kennu asii qaba waan taateef. Isin oromoon qabsaa'oo gurguddaa ni qaba baricitaawaa. Hin beektu oromoo barsiisii isinitti na ergaa bara. Uummata oromooti malee abada wallaahi wabillahi alkariim. Osoo manguddoo fi hawwan oromoo isinitti na erguu baatan osoo afooshan eenyumattu na erguu baate as gubbatti hin bahu. Awwalli isaa oromoo kabajamaa guddaadha bara boo. Maal haasoftaa? Soba hoggaatti dalaydu. Hiji waamee qoggaa dalaydan. Hiji bar dafqineetii boo dafqineetii bar boo mana kan kee keessa teessan nutti taphatin ka jiruu teessan keessa teessa damoozaan qabsaawaa nutti taphatin akka nuti damoozaan qabsaa'u ittiin jirru damoozni fi baru goofandiin nu guurameetii miti keenya ganneenee qabsaa'utti jira lubbuu teenya ganneeneeti nutti taphatin akaaboochi nutti taphatin akaaboo ummata keenyaaf qabsooyina nurraa dhoorkaa akaaboo oromoochi dhoorkaa kaa nurraachi waan qabsoon beeyne nurraa dhoorki kaa nurraa waan seera qabsoon beeyne waan iccitii qabsoon beeyne nurraa dhoorki kaachi nutti tattabatini nurraa dhoorki kaa waan gandaa fi kutaadhaan oromoo diigaa oromoo boollatti nu harkaa naqe hiji asii fuudhanii gaafa kaan bilisoomteen